addunyaan har'aam gaaffii guddaa tokkoom qabattee as baatee jirti. Imalli pireezidaantii Ameerikaa gara Teheraan ni milkaa'aa. Hogganaan Olaanaa Iraan Ayatollah Ali Khamenei Tiraampiin harkanii fuudhaa laata. Gaaffiin kun kan Kiim ministeera dhimma alaa Ameerikaa Maarko Roobiyoon haasaa ajaa'ibaa tokkoom erga dubbatee boodadha. Yoo Khamenei barbaadee Tiraamp boru wal arguu ni danda'a jedha. Dubbiin kun namoota siyaasaa biratti akka waamicha nagaaf dhiyaatetti fudhatamuu mala. Garuu warra seenaa Iraan beekan biratti qoosaa seenaa fi tuffii ulfinaa fakkaata. Ayatollah Ali Khamenei inni waggoota dheeraaf Ameerikaan shayxaana guddaa jedhee Ameerikaa duraam akka gaaraa dhaabbachaa ture. Har'a Tiraampiin wal arga jechuun waan hin yaadamnedha. Bal'ina isaa qabannee jirra. Teheraan har'aam humna waraanaa fi siyaasa ishee walitti qabuun pireezidaantii Ameerikaa Doonaald Tiraampiif ergaadhumaa kan seenaa jijjiiruu dabarsaa jirti. Ajajaan waliigalaa humna waraanaa Iraan Meejer Jeneraal Abdulrahim Mousavi sagalee isaa ol kaasee Tiraampiin waraanni Iraan wajjin taasifamu dhuma gooftummaa Ameerikaa addunyaa irratti qabdu ta'a jechuun akeekkachiisee jira. Gama kaaniin waggoota dheeraaf Tel Aviv keessatti wanti hirriba isaan dhowwu niwukileera ture. Har'a seenaan sun garagalee Teheraan irraa bubbeen bubbisuun bubbee boombii atoomikii osoo hin taane bubbee rooba misaayilaatiin Israa'el isheen bara dheeraam humna basaasummaa fi teekinooloojii qabna jechuun of jechuun har'a dhugaa dhooftu tokko liqimsitee jirti. Iraan niwukileeraam osoo hin qabaatin misaayila baalastikii qofaan daaraa nu gochuu dandeessi. Bal'ina isaa ni dhageessu. Pyongyang magaalaa Iccitii fi sodaatiin marfamtee sana keessaa oduun ba'aa jiru oduu siyaasaa qofa miti, oduu dhiigaa fi aangootii. Masaraa mootummaa Kooriyaa Kaabaa keessatti morkiin aangoo sodaachisaan tokko dhoof qarqararra jira. Tapha kana keessatti ammoo qawwee fi misaayilaa qofa osoo hin taane dhiiga maatii tokko intala xiqqoo fi adaadaam gara jabeettii gidduutti morkii hamaatu eegalamee jira. Kiim Joon yoo du'e dhaaltuun aangoo isaa intala isaa moo obboleettii isaa ta'a. Gaaffii jedhu dabalatee yoo gara xumuraatti nu faana turtan iccitii bal'aa ni dhageessu. Qophii keenya laayik gochuun jalqabaan affeerraa keenya yeroo maraati. Yooyaam shamaar kafuneem kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya kun Oromiyaa 24 Newsdha. Kanneen chaanala YouTube keenya faaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'aa. Qophiin keenya namoota hedduu biraa akka ga'uuf like share gochuun waliif qooduun dagatinaa. Gara xumuraam qophii keenyaatti turtii gaarii. Addunyaan har'aam gaaffii guddaa qabattee jirti. Imalli pireezidaantii Ameerikaa gara Teheraan ni ta'a. Hoggantichi olaanaa Iraan Ayatollah Ali Khamenei Tiraampiin harkanii fuudha. Gaaffiin kun kan Kiim ministeera dhimma alaa Ameerikaa Maarko Roobiyoon haasaa ajaa'ibaa tokko erga dubbatee boodadha. Yoo Khamenei barbaade Tiraamp boru wal arguu ni danda'a. Dubbiin kun namoota siyaasaa biratti kan waamicha nagaaf dhiyaatetti fudhatamuu mala. Garuu warra seenaa Iraan beekanii fi Ayatollah deeggaran biratti kun qoosaa seenaa fi tuffii ulfinaati. Ayatollah Ali Khamenei inni waggoota dheeraaf shayxaana guddaa jechuun Ameerikaa waamu. Ameerikaa duraam akka gaaraa dhaabbachaa ture. Har'a Tiraampiin wal arguu jechuun lafaa fi samii wal qunnamsiisuu jechuudha. Akka xiinxalaan yuunivarsiitii Teheraan Hasan Ahmadiyyaan ibsetti dubbiin Roobiyoo kun abjuu guyyaa saafaati malee dhugaa lafarra jiru miti. Hoggantichi Iraan kanaan duras ta'e ammam pireezidaantii Ameerikaa kamiyyuu simachuuf fedhii hin qaban. Keessattuu Tiraamp namni walii galtee kanaan duraa tarsaasee Iraan irratti waraana dinagdee labsee akkamitti Teheraan keessatti simatamaa. Manneen Teheraan keessa jiran warra dhiigaa fi aarsaan ijaaraman malee warra diinaaf balbala banan miti jedha. Tiraamp fi gareen isaa marii Jeenevaa kan dhufuuf jiru irratti Iraanin jilbeenfachiisuuf tattaafachaa jiru. Kaayyoon isaanii fadhaa Iraan yuuraaneemii oomishuu dhaabdu. Haa ta'u malee kun Iraaniif dhimma teekinooloojii qofa osoo hin taane dhimma birmadummaa fi kabajaa biyyaati. Iraan biyya seenaa kumaatamaa qabdu. Humna lagaatiin ajajamtee teekinooloojii isheen gattu. Xiinxalaan Ameerikaa Keenis Kaatizmaan mootummaan Iraan dadhabaa ta'uusaa fi qoqqobbii jalaa ba'uuf jecha waan hunda ni godha jedhee yaada. Garuu kun ilaalcha dogoggoraati. Uummanni Iraanii fi hogganaan olaanaan yeroo rakkoostee yeroo nagaa diinaaf harka kennuu caalaa beelaanii kabajaan jiraachuu filatu.
marii Jeenevaa dhufuuf jiru irratti Tiraamp tarsiimoo addaa fayyadamaa jira. Gama tokkoon doonii waraanaa ergaam gama kaaniin nagaa odeessaam. Garuu Iraan waan tokkoom sirriitti beekti. Ameerikaan amanamaa miti. Iraan kanaan duraam waliigaltee mallatteessiteetti. Yeroo Ameerikaan ni kijibdeem kanaafuu Ali Khamenei harki kiyya sibiilaan kan eegame jechuun ejjennoo isaanii yeroo adda addaatti ibsanii jiru. Walumaa galatti haasaan Tiraamp fi Khamenei wal arguu jedhu kun tapha miidiyaa fi dhiibbaa sammuuti. Ayatollaan inni seenaa Imaam Hussein irraa barate inni diddaa fi qabsoo uffate diina biyya isaa doorsisuu wajjin minjaala tokko irra taa'uun yaadamu. Tiraamp ni daldalaadhaam waan hunda nan bitaam jedhee yaadataam. Garuu Iraan biyya gurguramtu miti. Har'a Jeenevaa keessatti mariin yoo godhame Iraan mirga ishee tikfachuuf malee Tiraampiin gammachiisuuf akka hin taane addunyaan sirriitti beekti. Teheraan har'aam humna waraanaa fi siyaasaa ishee walitti qabdee pireezidaantii Ameerikaa Doonaald Tiraamp ergaadhumaam kan seenaa jijjiiruu dabarsaa jirti. Ajajaan waliigalaa humna waraanaa Iraan Meejer Jeneraal Abdulrahiim Mousaawii sagalee isaa ol kaasee Tiraampiin waraanni Iraan wajjin taasifamuun dhuma gooftummaa Ameerikaa addunyaa irratti qabdu taam jechuun akeekkachiisee jira. Mousaawiin gaaffii cimaa kan sammuu Tiraamp keessa naannoo tokko gaafataam. Yoo itti dhugumaan waraana barbaaddeem maaliif waa'ee marii odeessitaam? Gaaffiin kun Tiraampiin dhadhaam ibiddarra kaamee fakkeessee jira. Sababiin isaa Ameerikaan gama tokkoon doonii waraanaa ergiti, gama kaaniin ammoo kottaanii mari'anna jetti. Iraan garuu tapha kanaam hubattee jirti. Tiraamp Iraaniin waraana osoo hin taane sodaachisee bituu akka barbaaduun beektee jirti. Gama siyaasaatiin Iraan marii Jeenevaa Siwiizerlaanditti kibxata dhufuu geggeeffamuuf jiruuf qophooftus abdii guddaa hin qabdu. Miseensi mana maree Iraan Ibraahim Rizaayin yuutii Ameerikaa hin amannu seenaan isaanii seenaa waadaa diiguuti jedhee Iraan boorsaa marii ishee keessaa waraqaa abdii osoo hin taane qophii of eeggannoo qabattee deemti. Wanti nama dhibu Iraan marii kana irratti ulaagaa jabaa kan akka dhagaa hin sochoone keessee jirti. Yuuraaneemii oomishuu hin dhaabnu, kuufama keenyas biyyaa hin baasnu. Rizaayin akka jedhutti dhimmi Jeenevaa dhimma niwukileeraa qofa malee dhimma misaayilaa yookaan dhimma naannoo miti. Ameerikaan kana dursitee beekuu qabdi. Mariin kun kan dhufu erga mariin Omaan keessatti godhame carraa nagaa uumuuf yaalamee boodadha. Tiraamp torban dhufu keessaa marii haaraa jalqabnaa jedhee labsuus Iraan garuu marii nan taa'am garuu mirga kiyya hin gurguru jetti. Ameerikaa fi Israa'el Iraan meeshaa niwukileeraa hojjetti jedhanii yoo himatanis Teheraan garuu sagantaa kiyya nagaaf qofa jetti. Haa ta'u malee Iraan waan tokko addunyaatti fagochuu barbaaddi. Qophii dinagdee nurraa haa ka'u yoo waraanni dhufee garuu deebiin keenya seenaa Ameerikaa kan jijjiiru ta'a. Walumaa galatti Iraan har'aam harka sibiilaa fi arraba dippiloomaasii wal cinaa qabattee jirti. Mousaawiin waraanaan doorsisaam, Rizaayin immoo siyaasaan falmaam. Mariin Jeenevaa kun carraadhuma nagaatimoo qophii waraanaati. Deebiin isaa akkuma Mousaawiin jedhee seenaa barsiisuu yookaan seenaa jijjiiruu gidduutti murtaa'am. Addunyaan ammaa Jeenevaarraa ija ishee keessee Tiraamp fi Iraan akkuma leencaa fi qeerransaa wal dura ta'anitti eegaa jirti. Waggoota dheeraaf Tel Aviv keessatti wanti hirriba isaan dhoowwu, wanti halkanii fi guyyaa du'a itti fakkaatu sagalee tokko qofa ture, innis niwukileeraa. Garuu har'a seenaan sun garagalee jira. Teheraan irraa bubbeen bubbisuun bubbee boombii atoomikii osoo hin taane bubbee rooba misaayilaati. Israa'el isheen bara dheeraa humna basaasummaa fi teekinooloojii qabna jechuun of jechuun har'a dhugaa dhooftu tokko liqimsitee jirti. Iraan niwukileeraa osoo hin qabaatiin misaayila baalastikii qofaan dachii keenya daaraa gochuu dandeessi. Mee seenaa duuba deebinee haa mil'annu. Yeroo warraaqsi Islaamaa bara 1979 dhalatu biyyoonni lixaa fi Israa'el kuni shororkeessummaadhaan jedhanii tuffatan. Waggoota dheeraaf Iraan boombii niwukileeraa hojjechuuf jechuun addunyaa jeeqan. Garuu Teheraan akkuma taphataa cheezii bilchaataa tokkotti ija diinaa gara niwukileeraatti jalliftee lafa jalaan gingilchaa sibiilaa ijaarrachaa turte. Har'a waggoota 40 booda dhugaan kun saaxilamee jira. Waraanni guyyaa 12 kan waxabajjii 2025 keessaa geggeeffame seenaa humna waraanaa abbaa giddu galeessaa jijjiiree jira. Waraana sana keessatti Teheraan misaayilota ishee Khaybar, Fattaa fi Raamshaar yeroo gadi lakkistu sirni ittisaa Israa'el Iron Dome jedhamu akkuma gingilchaa bishaan hin qabnetti waraanni isaa baay'atee ture. Tel Aviv ni hollatte. Guyyaa sana eegalee jeneraalonni Israa'el waan tokko hubatan. Niwukileerri sodaa boruutiin
misaayilli Iraan garuu du'a har'aatiin amma Israa'el keessatti dhiphinni ammaatee jira. Biniyaamin Netanyahuun namicha kanaan dura nuukileeraan Iraan dhaabuu qabna jechuun addunyaatti jechaa ture sun har'a faaruu biraa faarfachaa jira. Misaayilli Iraan sarara diimaadhaan inni waan nu balleessudha jechuun Waashingitanitti himatee jira. Sababiin isaa salphaadhaan nuukileera hojjechuuf waggoota fudhata. Misaayilli Korraam Shaar 4 garuu daqiiqaa 10 keessatti Tiraan irraa Kiim Tel Avivin daaraa gochuu danda'a. Wanti Israa'elin caalaatti aarsee fi sodaachisee ijaarsa irra deebii Iraanidha. Waraana darbe keessatti Ameerikaa fi Israa'el waltaanii warshaalee misaayilaa Iraan muraasa rukutaniiru jedhanii gammadaa turan. Garuu suuraan saatalaayitii tibba kana onnee isaanii cabsee jira. Iraan akkuma simbira Phoenixim daaraa keessaa kaatuun warshaalee misaayilaa ishee kan akka Shaarud saffisaa ajaa'ibaan deebistee ijaarratteetti. Wanti nama dhibu Iraan warshaalee nuukileeraa suphuu dhiistee warshaalee misaayilaa dursitee. Kun ergaa ifaadhaan nuti meeshaa ittiin of eegnu qabna isumaan deebinee kana. Hayyoonni waraanaa Israa'el waan tokko ifatti dubbatu. Tiraan injifatteetti. Akka isaan jedhanitti Iraan tarsiimoo ofirraa ittisuu guutuu ijaarratteetti. Amma mariin godhamu yoo dhimma misaayilaa hin kaasneeti Israa'el kophaa konafee jettee amanti. Iraan har'a harka tokkoon misaayila Korraam Shaar 4 kan tooni tokko tuqaa 5 ulfaatu qabachuun harka kaaniin ammoo dippiloomaasii qabattee Israa'elin filadhu jechaa jirti. Yoo nagaa barbaadde humna koo beeki, yoo lola barbaadde misaayila koo eegi. Ameerikaan illee kana hubattee jirti. Kanaafuu Tiraamp marii filachaa jira. Seenaa keessatti biyyeen ugguraan hudhamtee diinaan marfamtee akkasitti saffisaan kaatee diina ishee jilbeenfachiistee jirtu. Misaayilli Iraan har'a sibiila qofa miti. Inni mallattoo diddaa fi injifannoo uummata waggootaaf dhiibbaa jala tureeti. Tel Aviv irratti misaayilli yoo hin roobne illee sodaan misaayilaa Iraan qofti Israa'elin boqonnaa dhowwee jira. Kun injifannoo sammuu isa guddaadha. Tiraan har'a addunyaatti ragaa baastee diinaa ishee dura dhaabbatu hundaaf ergaa cimaa dabarsaa jirti. Miidiyaaleen addunyaa gurguddoon kanneen akka Zahil Ameerikaarraa fi Loomondeem Faransaayirraa dhugaa addaa tokko wal faana dubbachaa jiru. Ameerikaan Iraan irratti tarsiimoo ifatee uumuuf waggoota 50 tattaafattus milkaa'uu dadhabdee jirti. Pireezidaanti Tiraamp namni daldalaa sun waliigaltee nuukileeraa diiguun isaa dogoggora seenaa ta'uusaa ammaam ifatti mul'achaa jira. Xiinxalaan Israa'el tokko yoo Tiraanot irratti akka barreessetti yaanni Iraanin qilleensarraa rukutanii mootummaa ishee kuffisuu jedhu abjuu guyyaa saafaati. Iraan biyya salphaa miti, isheen biyya lafa jalaa hidhatteedha. Ameerikaan boombii roobsitus sirni Iraan akka gaaraa jabaatee dhaabbata. Yoo mootummaan kun kufeellee Iraan ittinnaa'uun ishee nannicha guutuuf balaa guddaa fida. Kanaafuu Ameerikaan kana gochuuf onnee hin qabdu. Iraan keessatti mootummaa jijjiiruu danda'a. Garuu sirni bulchiinsaa iyyuu inni Ayatollah ijaare sun lafee dugdaa biyyattii ta'ee hafa. Pyongyang magaalaa Iccitii fi sodaatiin marfamtee sana keessaa oduun ba'aa jiru oduu siyaasaa qofa miti, oduu dhiigaa fi aangooti. Masaraa mootummaa Kooriyaa Kaabaa addunyaarraa cufamee jiraatu sana keessatti morkiin aangoo sodaachisaa tokko dhoof qarqararra jira. Tapha kana keessatti ammoo qawwee fi misaayila qofa osoo hin taane dhiiga maatii tokko intala xiqqoo fi adaadaam gara jabeettii gidduutti morkii hamaatu eegalamee jira. Mi'aala isaa akka fiilmii tokkotti haa mil'annu. Gama tokkoon mooticha Kooriyaa Kaabaa Kiim Joongiitu jira. Namichi kun fayyaan isaa gaarii miti. Tamboo xuuxuun dhugaatii alkoolii baay'isuu fi ulfaatina qaamaa hamaatiin rakkachaa jira. Umuriin isaa 42 yoo ta'u dhukkuba sukkaaraa fi dhiibbaa dhiigaatiin qabamee yeroo dhiyoo keessatti tasa kufuu danda'a sodaa jedhutu jira. Kanaafuu inni dhaala aangoo qopheessuu barbaade. Filannoon isaa eenyudha? Intala isaa Kiim Joo-ai. Intalli tun umuriin ishee waggaa 13 qofa. Yeroo abbaan ishee yeroo dhiyoositti uffata waraanaa uffisee akka yaalii misaayilaa fi hiriira waraanaa irratti harka ishee qabee ba'aa jira. Addunyaan yeroo kana argitu kuni dhaaltuu isaatiin jechuun hubatte. Kiim intala isaa tanaa urjii boruu godhee ummataaf dhiyeessaa jira. Garuu gaaddisa duubaa bineensi biraan ni jira. Isheen adaadaam intala kanaatiin maqaan ishee Kiim Yoo Joong. Isheen tun dubartii salphaa miti. Isheen gaaddidduu Kiim jedhamti. Waggoota dheeraaf obboleessa ishee cinaa dhaabbattee Ameerikaa fi Kooriyaa kibbaa arrabsaa
ajaja waraanaa kennaam namaam aangoo cimaa qabdudhaam isheen dubartii sibiilaa jedhamti. Amma gabaasni basaasummaa biyyoota dhiyaa fi Kooriyaa kibbaam waan sodaachisaa tokko saaxilee jira. Innis seenaariyoo dhiigaa. Akka gabaasaa kanaatti yoo Kiim Joong tasa du'e yookaan dadhabee Kiim yoo Joong adaadaan sun harka maratee intala waggaa 13tiif aangoo ni kennitiim jedhanii yaaduun gowwummaadha. Hayyoonni akka Har'a Joong Yeel ambaasaadara Kooriyaa kibbaa duraanii akka jedhaniiti Kiim yoo Joong dubartii hawwii aangoo guddaa qabduuf gara jabeettidha. Carraa yoo argattee intala obboleessa ishee osoo hin taane ofii isheetii teessoo sanarraa teessi. Kun maaliif sodaachisaa ta'e? Seenaa maatii kanaa duubaa deebinee yoo ilaalle deebii isaanii arganna. Maatiin Kiim aangoo isaanii tikfachuuf jecha firaa fi dhiiga isaanii dhangalaasuun beekamaadha. Seenaa isaanii haa yaadannu. Tokkoffaan eessuma isaanii ajjeesu. Bara 2013 Kiim Joong Yuun yeroo aangoo qabatu eessuma isaa Jang Song Taek kan isa guddisee fi isa gargaare sana gantuu jedhee himachuun walga'ii irratti qabee odarra rasaasaan ajjeesisee reenfa isaa bineensaaf kenne jedhama. Lammaffaan obboleessa isaa ajjeesu. Bara 2017 obboleessa isaa Kiim Joong Nam kan biyya Maaleejiyaa buufata xiyyaaraa Kuala Lumpur keessa deemu summii nerve agent jedhamu fuula isaatti naquun ajjeesisan. Jecha kana duubaa harki Kiim Joong Yuun akka jiru addunyaan ni beekti. Seenaan kun kan barsiisu maatii kana keessatti dhiigaan firaam aangoon garuu diina ta'uu isaati. Kiim yoo Joong seenaa kana sirriitti beekti. Yeroo obboleessi ishee du'e isheen humna waraanaa fi basaasummaa harka ishee jalaa galfattee jirti. Intalli waggaa 13 sun Kiim UI humna qabdi moo adaadaa ishee jala galtee jiraatti yookiin immoo akkuma eessumaa fi obboleessaa duraanii sanaa balaa tasaan dhabamti. Yeroo ammaa kana Kiim Joong Yuun intala isaa guddisaa jiraatus sa'aatiin du'aa dhiyaachaa jira. Pirezidaantiin sun ulfaatinni isaa kiiloogiraama 140 geera. Fayyaan isaa yeroo gadi bu'u onneen adaadaa ishee immoo aangoo kajeelaa jira. Masaraan Pyongyang keessatti intalaa fi adaadaa gidduutti waraanni callisaa eegalamee jira. Yoo Kiim Joong Yuun har'a du'e boru Kooriyaa kaabaa keessatti dhiiga maatiitu dhangalaa jedhamee sodaatama. Intalli urjii boruu jedhamte sun urjii dhiigaa ta'uu dandeessi. Addunyaan ammoo fiilmii sodaachisaa dhugaa ta'e kanaan hafuura qabattee eegaa jirti. Eegaan kabajamtoota dhaggeeffattoota Oromiyaa 24 News qophii guyyaarraaf qabannee dhiyaannee asumarratti goolama. Kanneen chaanala YouTube keenyaa faaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'aa. Qophiin keenya namoota hedduu bira akka ga'uuf like share gochuun waliif qooduun dagatinaa. Hanga xumuraatti waan nu faana turtaniif galatooma.